هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa hordoftoota keenya, gaafii hawaasa keenya irraa dhiyaateen gaafii hanga takka hanga jaha takka qopheessinee sheekha keenyaaf dhiyeessinee jirra. Gaafiin sunis waa'ee Iid Alfitriiti. Gaafii sanirraa amma karaa jalqabaatiin eegalla insha Allah. Sheekha, gaafiin takkaffaadha. Dhugaanii fi gama gaafii deebinu, Iid Alfitrii jechuun maal jechuudha jettii gaafiin takkaffaadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Galatooma nagaafatuudhaaf, galatooma isin jaa. Ciida jechuun deddeebi'u irraahi fuudhamtee ciida jedhan, waan deddeebi'u jechuu. Deddeebi'u irraa ciiddi tun hoggaa amanni dhufes ma deebiti. Wani ciida fixrii jedhaniin akka ciidaan lama, ciida adhaa jedhaniin taani. Wanni fixrii jedhaniin isii tanaatu hoggaa Ramadaana irraa raawwatan, Ramadaana furan, guyyaa Ramadaana furan san godhamte ciiddi tun, guyyaa san salaatan. Wanichi keessa dalagamtuus achi keessa guyyaa san dalagamte, eegaa Ramadaana furre boodaani dalagamti isiin tun. Tanaafi ciida jedhan. Ciida fixrii wanni jechuun ta soomana hoggaa furanii jechuu. Gabaabdutti maanaan si akkanuma jechuu. Eewaa, gaafiin takkaffaa tana fakkaatti. Gaafiin lammaffaadha, yeroo iida salaatan kana dura, iida osoo salaatiin dura fixrii kan namuutu jira. Fixriin kun maaliif dirqama taheedha gaafiin lammaffaadha. Wanni fixriin kun dirqama taheef akka miskiinni guyyaa san dhabaan hin deddeemne, waa kadhatuudhaaf magaalaa keessa hin deddeemne, biyya keessa hin deddeemnee fi godhamti jechuu. Akka isaan sun nyaatan, ta duraa tana nyaata isaaniiti. Guyyaa san akka isaan hin deddeemne, gammachuu ummanni gammadu kana isaanis hoggaas waan kana fudhatan akka qoodarraa fudhatan jechuudha. Lammeessaa wanni inni godhameef طهرة للصائم من اللغو والرفث jen. Namticha soomanu kana xaaharti. Maalirra? Dogoggora soomana keessa isarra argamti. Afaaniin waan hin taane faa dubbata. Waan soomana galata isaa irraa irdhisu afaaniin namaa waa ja'a. Dalaga afaaniin waa ja'a, afaaniin waa dalaga. Sani lagwii san, dogoggora inni soomana keessatti isarraa argamte san, dogoggora soomana balleessu odoon taa'een dogoggora soomana irdhisu, galata isaa ir'isu san isa xaaharuu fi kanaaf godhamte jechuudha. Lamaanuma kana wanni isiin godhamteef dhabaadhaaf nyaata. طعمة للمساكين, dhabaadhaaf nyaata. Wanni godhamteef ammas namticha soomana qaba kana dogoggora soomana keessa isarraa argamte, kasilaa soomana san irraa ir'iftu san, bakka irraa ir'iftu san qoybiti. Sani isiin sun qoybiti. Tanaafi godhamte jechuudha. Dirqamni isiidha wanni godhamtee lamaanuma kana. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iid mubaarak isin jennaa gamanumaan. Gaafiilee iidaatii qabannee dhiyaate irraan tana. Gaafiilee gaggabaabduudha. Gaafiileen saniis waa'ee fixrii ilaalchisti. Kan duraadhaa, gaanii fi gaafii teenya eegallu, fixriin yeroo tam kannamaa jedha. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين إسلاما، baga Rabbiin سبحانه وتعالى baatii gartee onna baatii kabajaa qabdu tana, baatii Ramadaan, Rabbiin nu soomansiise, Rabbiin nurraa haa qeebalu. Akkuma beekamutti guyyaa lamaa booda takka guyyaa tokko booda iida fixiriiti. Rabbiin سبحانه وتعالى soomana kana akka namarraa qeebalamu, akka gartee inni kun immaa sawaabni nama duraan irranneef, Rabbiin wanni karaa godhee jiru zakaa fixiriiti. Zakaa fixrii kun yeroo kam kennamaa jedhamtee gaafii kennamte gaafatamte kanaaf. Akka yeroo tana akka sadii ilaaluu dandeenya. Takka waqtul ikhtiyaar jedhanii yeroo akkaan caalmaya qabdu, yeroon takka immoo waqtul jawaaz yeroo gayu, yeroon takka immoo akka ulamaan lafa kanatti waqtul karaaha yeroo gartee jibbamtuu, wari gariin ammoo haraama jedhanii yeroo tanatti ilaaluu dandeenya. Yeroon caaltuun ka gartee zakaa fixrii kana baasuu qabnu aduun guyyaa gartee sila 30 takka 29 ta Ramadaan sun seenurraa qabne hamma gartee osoo salaata iidaatti hin baaneen duratti kennamuudha. Guyyaa sanirraa qabnee gartee egaa aduun seentee booda guyyaa sila 30 san takka 29 baatii san Ramadaana eega baatiin Shawwaal dhalattee booda yeroo san osoo salaata gartee iidaatti hin baaneen duratti kennuudha. Kan akkuma hadiisa Abdallah ibn Umar odeessa keessatti maal jedha radiyallahu anhu, rabbi sirraa jaalatu: amara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam زكاة الفطر أن تخرج قبل خروج الناس إلى العيد، إلى الصلاة. رسول الله عليه الصلاة والسلام أججي جرا zakaan fixrii gartee baafamuutti osoo gama gartee dirree iidaatti hin baaneen duratti. Hadiisa kana Bukaarii odeessee. Edaan osoo namni gartee dirree iidaatti hin baaneen duratti kennuun irra yeroon gartee irra caalaan sawaaba guddaa qabdu yeroo tanaa kuni yeroo caaltuudha jechuudha kan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ajaje. Ammallee kuma hadiisa Abdallah ibn Abbaas odeesse keessatti: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر، جي رسول ربي قرتي زكاة فطري درقما قولي نمرتي قرتي. مالف جنان؟ طهرة للصائم، نما صومنا خنا طاهروف من اللغو تبرى والرفث جتش فكتارا أكسوا من سادران الرنيف، وطعمة للمساكين، وأن تؤدى قبل الصلاة، فمن أداها، جي نمني إسيتنا كن قبل الصلاة أصو صلاة قتيه صلاة من درتي زكاة مقبولة جي. تنافو يرون كنمو قبدو أصو قمتي دري صلاة تهم بارن درتي خنوتو برباچي سيچودا. توني يرو چالتو. يرو لما فا جواز جنين، علماء كرف خاينتي يجوز جنين أن يخرج زكاة الفطر، زكاة فطري به النجايا بيوم أو بيومين قبل العيد، guyyaa tokko takka guyyaa 2 osoo gartee inni taaneen duratti kennuun ni gayaa. Maaliif jennaan akka gartee namtichi miskiinaa kuni haajaa isaa itti bahuuf gammachuudhaan akka uummata gartee muslimaa wajjiin guyyaa iidaa kanarratti hirmaatuuf, qoodarraa fudhatuuf. Tanaafuu guyyaa gartee osoo guyyaa tokko takka guyyaa 2 osoo iiddin tahiniin duratti kennuun gartee inni ga'ee jedhaniitu ulamaa'in lafa kaayan. Kana waan gartee irratti hirkatin ulamaa'in gurguddoon asiin duraatis warri gartee sila sahabaalleen akkas jedhu jira jechuudha. Yeroon takka yeroo ulamaa'in faan numaahu haraam jedhan takkaa'u, Imaamu Hanifiyaan faan maal jedhan? Karaaha jedhani. Eega salaanni gartee salaata booda aansuun yeroo tuni yeroo gartee jibbamaadha. Hin tahu jechuudha. Akkuma ganaa gartee insha Allahu ta'ala gaafii itti adeemtutti ilaallutti yeroo sadeen tana goonee ilaaluu dandeenya jechuudha. Gaafiin gartee duraa tana irratti hundoyte jechuudha. Naam. Gaafiin sadaffaa akka jettu waan akkamtuutu kan namaadha. Asiin dura odoo hin jenneen, tana dura odoo hin deemne, eenyurraa kennamaa? Eenyurraa kennama? Namni irraa kennamu sun alkabiir, nama guddaa irraa ni kennamti, nama xiqqaa irraa ni kennamti, dhiira irraa ni kennamti, dhala irraa ni kennamti, bilisa irraa ni kennamti, gabra irraa ni kennamti jechuudha. Waajibummaan siidhaa aduun guyyaa soomanni 30 ga'e sun hoggaa seente, takkaa yoo baatiin hir'uu taatee guyyaa 29 sun hoggaa aduun seente dirqamni siidhaa tahee jedha. Yeroon siidhaa akkana fakkaatti. Yeroon siidhaa lama. Tokko mustahabbi jedhan. Guyyaa 2 Ramadaana odoo iiddi tun hin dhaabbanneen duratti guyyaa 2 dura dursuu ni danda'a. Guyyaa 1, guyyaa 2 iiddi odoo hin geenye duratti. Dursanii kennuun ni dandamtii jedhan. Akkana. Wanni kennamu hoo waan biyyi nyaattu, dhihanaaf nyaattu, quuta ka jedhamu san kennan jechuudha. Sun maal? فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساعة من طعام سوغودا نياتا خوان من نياتو ساعة من شعير سوغودا غربودا ساعة من تمر سوغودا تمرا ونخن ساعة من زبيب inaba goggoyfamee sanis san suguda san kennan jechuu tokkorra. Saa'a min aqitin aanan goggoysaniis suguda tokko ni kennanii jechuu. Har'a ammoo sugunni sun hangamitti madaalama? Hangamitti shalagama? Kiiloo lamaa fi cinaa kiiloo lamaa fi cinaatti shalagama sugunni tokkichi hangasitti. Yookaan muddii 4 muddii xiqashoo nama wayyaa harka isaa wayyaa muddii 4 gaafa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam muddii isaa san 4. Har'a hoo kiiloo lamaa fi cinaa xiqqasho waa jala darbiin takka ni jirti. Akka waa kiiloon tunillee yoo irratti wanni sun bakki sun guutamtu kabala tokkollee jala darban jala darbuun barbaachisa. Hangana jechuun wanni hangi baafatan. Ruuza faa kennuun ni danda'ama? Ruuza ni kennita. Qamadii ni kennita. Garbuu ni kennita. Mishingaa ni kennan. Aanan goggogaa ni kennan. Zabiiba goggogaa timira inaba goggogaa kanas ni kennan. Kana jechuun wanni kennan wahumaa biyyatti sun nyaattu jechuun nyaata biyyaa sanii dhihana dhihana biyyatti sun qabdu waan biyyatti nyaattu sanirraa kennan jechuun isiin. Gaafii lammaffaadha. Kan salaata booda kannatee karaa haadhaa yookaan haraami kan jedhamu kana gurbaan kun yeroo fixiriin itti dabaree jira eega salaata booda kannate kana maaltu hukmiin isaa maalii jedha. Gaafii bareedduudha. Fajazakallahu khayran gaafii ajaa'ibaati. Ummanni ammaan tanaa warri akka gartee jumhuurri ulamaa'idha. Shaafi'ii haa ta'u, Abii gartee Haniifaa Maalikii haa ta'u, Hanafii haa ta'u, Hanaabilaa haa ta'u, namni gartee booda aanse hukmiin isaa wanni jedhamu maali jennaan namtichi sun hukmiin namticha sanii dil'awaadha. Haa ta'u ammoo isiin zakaa hin jedhamtu. Irraa isin kuftu isii wanni jedhamtu maali? Sadaqatun mina sadaqaati. Akkuma hadiisa Abdallah ibn Abbaas reefuu keessatti dubbannetti. Faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuulaa jedhe. Namni salaataan duratti kennate isiin zakaa qeebalamtuu wa yu'jaru alayhi sawaaba irratti argatu. Namni immoo salaataa booda kennate hukmiin isaa maali jennaan fahiya sadaqatun min as-sadaqaati. Sadaqaa sadaqaa irraa taate namtichi kun zakaa kennate hin je'amu. Zakaa kennate hin je'amu. Ammoo isiin zakaa kennate hin je'amu sadaqaadha. Akkuma sadaqaa biroo nama kennateetti Rabbiin irraa qeebala. Tanaafuu nuti hukmiin namticha kanaa maal jennaani ulamaan akka lafa kaayanitti namtichi kun dil'aawaadha. Dil'aawaadha. Maaliif beekaa waan booda aanseef jecha dil'aawaadha. Zakaan irraan kuftu waan irraan kufne jecha inni maal ta'uu qaba zakaansaa ka iidaa booda kennate suni akka sadaqaatti isaa hisaabamte malee akka zakaatti isaan hisaabamtu jechuudha. Namtichi san. Akka wanni isaanii baasamtu akka nama gartee sadaqaa biroo kennate sanitti ilaalama malee akka nama zakaa kennateetti hukumiin isaa hin laalamtuu jedhaniitu lama hin lafa kaayan jechuudha. Namni zakaa san hin kennatin kaffaaraa ni qaba? Kaffaaraa kennuu ni qaba? Ewwaa. Eega hin kennatin namtichi kaffaaraa hin qabu jeen. Kaffaaraan isaa maali jennaan wanni kun haqa miskiinaa waan ta'eef jecha kaffaaraan biroo hin qabu inni. Hayni kun haqa gartee gabroottaniiti maal ka qabu kennachuma qaba. Asitti. Warri Abii Haniifaan faa wanni jedhanii jiran akkuma reefu dubbannetti, isiin tuni booda'aan sun karaa haadhaa eega taatetti, namtichi kun eega salaataa boodallee kennachuu ni qabaa, kennachuu ni qaba. Ammoo aathimun, dilaawaadha jenna, namtichi dilaawaadha. Kanaafuu nuti wanni jennuun kaffaaraan isaa maali? Wahuma san kaatee ka'ee kennuudha, miskiinaa kennuudha. Booda aansuu saniin ammoo ni gaafatama. Araarama Rabbi isaarra barbaaduu qaba. Istighfaaratti gartee heddummeessuu qaba. Sheenawuu qaba. Waan san akkamittiin gartee shuruuta tawbaa gaa beekamaadha. Shuruuta tawbaa sun sadeeni takkaa'uu afran sun gidee isiin guutamte, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni araaramaafi. Tanaafuu nuti hukumiinsaa namtichi dilaawaadha. Ammoo zakaansaa akka nama zakaa hin baafanetti ilaalama jechuun, beekaa yoo ta'e, beekaa yoo kennuu baate, akka nama zakaa gartee fixiriidhaa hin kenniniitti ilaalama. Sadaqaansaa akkuma gartee nama sadaqaa biroo kennateetti ilaalama jechuudha. Haya, akkuma beekamutti egaa zakaan fixiriidhaa zakaa dirqama jenneeni. Kuni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee nama islaamaa hundarraa Rabbiin gartee isinirraa haa qeebalu. Warra guyyaa iidaa saniis nagayaan godhe Rabbiin nu haa godhu. Dhukkuba amma gartee deemaa jiru kanaas Rabbiin nurraa haa dhabamsiisu. Biyya teenyallee biyya nagaa nu haa godhu. Nama gartee hunda Rabbiin, nama gartee islaamaa kana Rabbiin nu haa tiisu. Rabbiin dalagaa teeysan ta khayriidhaa, soomana isin soommantan, dhaabbii gartee dhaabbattan san, sadaqaa sadaqattan kana Rabbiin gartee nama hundarraa Rabbiin nurraa haa qeebalu. Warra Rabbiin irraa qeebalee khaatimaa isaanii tolche Rabbiin nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Eewa, gaafiin afuraffaadhaa akki jettu, maallaqaan bakka buusuun ni dandayamaahi? Bakka bu'uu ni danda'a, maallaqa kennuu ni dandeenya. Bakka maali? Bakka suguda kanaa hin dandeenyu maallaqa kennuu. Rasuulaatu maallaqa hin kennin. Silaa dhabaadhaaf kamii gaarii? Dhabaaf wanni gaariin silaa maallaqa. Rasuulli hin kennineef, maallaqa kennaafis hin jenne. Qamadirraa kennaa jee, garburraa kennaa jee, mishingarraa kennaa jee, timirarraa kennaa jee, zabiiba goggoysanirraa kennaa jee, aanan goggoysanirraa kennaa jee. Tana Rasuulaatu hin kenninii, isiin akkuma gartee shari'aan dhufte sanit deemti. Abuu Sa'iid al-Khudriyyiin durattii kana kenninaa je gaafa Rasuulli jiru. Eega Mu'aawiyaan dhufe, Mu'aawiyaan xiqqashoo jirjiirama fide. Suguda sani cinaa godhe inni. Qamadiin warra Shaamirraa dhuftu kun qaali jeeti bakka sila muddii afurii muddii 2 godhe. Nuti ammoo akkuma gaafa Rasuulli jiru san baafnu ta'u sani baafna malee nuti har'a kana hin baafnu, cinaa san hin baafnu jedhe. Akkana fakkaatte jechuun kunis. Ewa, gaafiin boodarraa yookaan tan dhumaadha. Nama fagoo jirurraa bakka fixrii kana nama fagoo jirurraa kennuun ni dandayamaayi? Abbaan hoggaa na wakkalatee, nama san wakkalatee, aboluu kiyya narraa baase hoggaa jedhe, fagoo jiraatuu dhihoo jiraatuu irraa baasuu ni danda'a. Fagoon eessa? Fagoon Finfinne, fagoon biyya Awurooppaati, fagoon Ameerikaa taati, fagoon Kanadaa, fagoon Austraaliyaa. Akkuma har'a warri Austraaliyaa jiru asitti waa erganii maallaqa namni isaanii asitti irraa baasu. Kanaafuu ka fagoo jirurraayis ni baasanii jechuudha. Yoo dhabe hoo? Namtichi kun yoo waan kennu dhabe kam ta'a? Yoo waan kennu dhabe irraa kufti. Sharxiin isiidhaa ulaagaan tun dirqama taatu lamaa jedhan. Ulamaa jedhan. Ta duraa namtichi isii kennatu kun muslima tahuudha. Maaliif? Nama soomana qabu kana xaahartii jedhe. Kaafirri wanni irraa xaahartu hin jirtu. Kufrii jira. Uffatee jira. Kufrii kaafirummaa isaa qaama godhatee jira. Wanni irraa xaahartu hin jirtu jedhan. Ta duraa muslima tahuu. Lammeessaan dandeettii qabaatuu. Dandeettii jechuun nama akkam? Nama guyyaa iidaa, halkan iidaa san waan nyaatu qabu. Waan nyaatu qabu sanirraa hoggaa tirfiin argamte. San caalaa hoggaa argamte. Waan inni nyaatu qabaatee guyyaa iidaa, halkan iidaa san waan nyaatu qabaatee waan sanirraa hafe ni baasaa jechuudha. Qabaataadha. Gaafa san dandayaadha jedhama. Yoo immoo guyyaa san waan nyaatu hin qabaatin, waan dhugu hin qabaatin, isaa fi warri isaa, ijoolleen isaa waan qabaatin, dhabaadha, fixriin isarratti dirqama hin taatu jedhan. Galatooman isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa odoo deebisaan teenya tana fakkaatti namuu akkanii fi gaafii waan kana dhageeffattanii likkitti irraa qooda fudhattan bu'aa buufattan isiniin jenna asumaanii inshallah namuu waliif dabarsaa dhageeffadhaa irraa hubadhaa ittis fayyadamaa inshallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله.